Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo Yuutiib marti keessan siniin jechaa egaa guyyaa kaleessaa mucaan Abiraamii fi Ruuttaa kittaanameetoo jira jechuudha. Sana duraa Abiraam waan dubbate ni qaba. Guyyaa irraa cuuceen kiyyaa hin kittaannataa garuu baay'ee nama gaddisiisaa homaammoo gochuun hin danda'amu yoo jedhan dubbatanii turanii. Egaa Kiristinnaa abbaat inni jedhamu immoo jira mitiree Kaaleeb akkasumallee Buraa jechuudha qabatee jira ture. Yeroo kanatti hiriyoonni koo baay'ee irratti wal lolaa jiru. Anatu ta'a kan jedhanidha. Eenyu akka filannee eenyu akka dhiisnu nuuf hin gallee. Hiriyaan koo tokkos immoo hospitaala kan inni jiru achitti nu eegaatoo jira. Saatiin kun immoo saatii tokkodha. Ganama bariidha. Dirqama bariidha jedhanii wanta ta'eefi hidhaa saatii tokkoyyuu hin taane jechaa ture. Egaa isa kanarratti immoo Buraan bu'aa ture jechuudha. Isa ofiisaatti dabarsedha moo dhugumaanii dhukkubbii mucaa sanaatitti dhagahame bu'aa jira jechuudha. Egaa waan inni hojjechaa ture, waan inni taasisaa ture gaa'ela dhaloota kana lamaan gidduutti baay'ee waan nama dabbaruu fi nama jibbisiisudha. Haa ta'uyyuu malee egaa firoonfatee isaanis waan hundumayyuu odeessanis haa ta'us jedhanii egaa waliin jiraachaa jiru. Ani garuu dhuga dubbachuudhaa fi akka isaan kiristinnaan abbaatii ta'uyyuu fedhii koon ture hin barbaadus ture jechuudha. Maaliif akkatti mucaan kun maal akka ta'e haati maal akka godhanii akkatti gubanii asiin gaawwanan beekuu fi akka ta'u fedhii koon turre hin taanes. Ameen hin jettanii siniin jechuun jaaladha. Egaa ta'u maleeyyuu gara maatii dhaqee kan fudhate Abiraamidha jechuudha. Isumatu dhaqee fudhateetoo jira jechuudha. Suuta keessaa maatiittis dammaquun dhufeetoo jira jechuudha. Yoo waaqayyo fedhasaa ta'e immoo sababa mucaa kanaatiidhaanii yeroon maatii faana jechuudha. Isaan wal arganii inni mudhiinidhaan suniin dhufa jechuudha. Na waa gochuun hin danda'amu kaammoo yoomitti dhokkataree siniin jedha. Haa ta'u malee egaa yeroo konkolaataa keessa deeman immoo baay'ee kolfaa turanii baay'ee tokko jechuudha. Yoo kittaannachuu baate wallee jedhamaa ture jechuudha. Namoonni baay'atan warreen kiristinnaa abbaa ta'uudhaaf jedhanii Ruuttaan illee otoo mucaa bifa isaa hin bariin hin argin akkamittidhaanii wal dursanii achi dhaquu danda'anillee jetteellee baay'ee kolfaa turanii. Baay'ee anaaf dadhabbiin koo maaliif naaf hin yaadamne handafqeenii dhiiga coccobseen fidee kan koo maaliif naaf hin yaadamne jechuudha. Abbaa wakaba Abiraam jechuudha. Haadhaadha kan hoosisu haadhaadha kan miidhame kan waan baay'ee ta'ee fide haadhaadha jechaanii turan jechuudha. Innaa dhuga dubbachuudhaa fi baga carraa kanaadhaan si ga'e Ruutiyyee akkasumallee Abiraamee siniin jechuun jaaladha. Miqqanyaa gaa'ela keessan gidduu galee immoo gaa'ela keessan keessaa xaragee baasee dhadha'ee jechuudha. Mucaan kun tokko akkasin gammachiisu isa kaleessaa cala waan gaarii akkasin hojjettan akkuma wanti amaan jireenya keessan irratti ta'ee darbe jechuudha. Egaa osuma kanaan jiranuu hospitaala gahaniitoo jiru jechuudha. Ergasii immoo hiriyaan isaagaa Naatii nama jedhamu hunda isaanii irra jabaa kan ta'e wayii achi dhaabbateetoo ture jechuudha. Egaa xaabuusaa yookiin immoo eenyutu danda'a jedhamee dubbatamaa ture. Sana gidduutti egaa dabarsanii isaaf kennaniitoo jiru jechuudha. Kaaleebii fi Buraan jechuudha. Buraan ta'uu dhiisuu isaatti akkattiin gammada sanitti immoo danda'una garuu jechuudha. Kiristinnaa abbaatiin lamadha miti. Lama ta'uu hin danda'a natti fakkaata. Hanga sadiitti malee biyya keenyatti jechuudha. Yeroo egaa kittaanuudhaaf ol galchanii haati haadha dhagaa. Haati xiqqoo hin qabdu, haati iyyeetti hin qabdu, haati dadhabduu hin qabdu. Haati haadhaadha. Ruutiyyeen akka hin taate dhugaa rabbii garaa koona nyaatte dhugaa. Nan booyan nan viidiyoo sana ilaalu jechuudha. Fasamte akka isheen taate dhugaa rabbii wayinee haadha. Waggaa kuma nuuf jiraadhu dhugaa nuuf haa jiraatanina. Haa ta'uyyuu malee egaa innis sossobaa ture hin boo'inii kun dirqamadha
nutis kittaa namneetum dhufne as geenye. Innaa waan hin oolledha waan ta'eef yeroo muraasadha ammuma xiqqoo dhukkubaa jedhaniini isaanis kadhatanii ishiinis booda bakka utuma boochootuma akkasitti wanni jettu kittaannatanii yookiin immoo mucaa isaanii kittaananii fudhaniitoo ba'an jechuudha. Sila sinii taasiseef sila sinii kenneef gooftaan haa ulfaatu. Kuni harka namaatiin fedha namaatiin wanta ta'u tokkollee hin qabu. Fedha waaqaatiin sinii ta'eera. Eebba siniif kenname kanammoo gahee fudhadhaatii seeraan guddisaa siniin jechuun jaaladha. Itti gaafatamtuu oliif gadi daddarbattanii abbaan akka barbaade ta'uu hin qabu. Inna kanaa booddee jechuudha Abiraamii takaallaa godhachuu qabda. Yaada kee bitachuu qabda. Intalli ishiin sun achi maraachaa jirtu ofitti si deebisuudhaaf jetteeti. Amma immoo baddee jirti TikTok irraas YouTube irraas jechuudha. Waammoo jechuudha suura ishii yookiin waan tokko barreessite Facebook irratti poostii gaafa ishiin goote akka kaatti bira nanne. Akka inaan gabaagabamne silaatiin inaan gabaagabamta. Inna dammoo jechuudha guyyaa kiristinaan guyyaa 40 mitiire Abiraam in xammaqama dirqamadha. Maaliif jennaan abbaa waan ta'eef jechuudha. Yeroo mucaan xammaqamu haati akkasuma abbaan dirqama cuubama waan ta'eef in cuubamtaa yookiin immoo xammaqamta jechuudha. Aniyyuu jechuu wallaali. Gaaf sanaa wanti hundumtiyyuu jaalalli Ermeellaas jaalalli otoo sin yaadiin sin qabee kinoo hanga kanaatti intala boochisuudhaaf jedhu atakkum ta'etti jabaatteetta of dhossiteetta. Intalli garuu hin dandeenye iyyee sirraa bahaa gara mana keetitti deebita gara jireenya keetitti deebita siin jenna isa kanadha. Na mucaa akkattiin imimmaan ishii dhangalaasaa jirtu miskiina kooffaye akkatti ishiin nama rartee jechuudha. Egaa kiisuu qabda jechuudha. Ati anatu miidhamee jechaa jirta baazawwee. Abiraamii anatu miidhamee yaada koon qabdati. Edda mucaan kun dhufe immoo sirumayyuu na jibbite sirumayyuu na dhiiste jechaa ture eengadda jechuudha. Hesh ati garuu ishiin dhiisin kamaalumaaf siin jenna. Na hordoftoota jabaadhaa sinilleeti. Gooftaan koo sinillee sinaa gargaaru. Sinis kan yaaddanitti milkaa sinin jedha. Ayizoo ishii sinin jedha. Buruukaa bur ati garuu bagaaftee bagabbaa kiristinaan ta'ini. Abeeleessa jira ree. Abeeleessa jira garkamidha. Ganaa citiin keessan gadi baa. Ganaa filfalamee gadi baa. Waa'een dhimma isaatii sanaa fa'ii keessaan hojjechaa jira jedheera maasawwee eenyudha maqaansaa iyyuun. Hojjechaa ta'eera xumuraa jirra biyya isaatti lafa isaatti akka hojjetame eessarraa akka dhufe beekamuu qaba. Garuu gaafa beekame asirraa inni iddoo kana iddoo sana inni wacuu irraa osoo deebii dhugaa hin ta'in garuu gaafa inni dhugaa ta'e sinii akkana baafnaa jedhameetoo jira jechuudha. Waan gaariin dhageenya jennee abdii fi amantii guddaa qabna. Sin garuu jabaadhaa ruutti shaan boo'inii yoo akkam dhukkube torbaan tokkodha. Inna yeroo fincaa'u fa'ii dhugaa dubbachuudhaaf hin dhukkuba. Obsiisiin jenna hin boo'inii ennaan ni boo'u. Eshi dhageessatti mitiiree morna keenyi. Sinin jechuun jaaladha gooftaan koo sinaa eebbisu. Sin maatiin haa ta'a sinin jedha kaalammiiwwan qaaliiwwan.